salphamatti ittoo foonii mana keenya keessatti akkamitti qopheessuu dandeenya? Keessummaadhaaf ta'e akkasuma mootiyyuu qophii garaagaraatiifis ta'e wantoota adda addaatiif oguu barbaanne mana keenya keessatti salphamatti qopheessuu kan dandeenyu ta'e jechaadha. Mi'aayaa fi bareeda isa ta'e wajjin ilaalla jechaadha. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu amantiif kutaan osoo addan qoodiin boota jirtan maran nagaaf kabajaan kee isin bira haa ga'u isiniin jedha. Kabajamtootaa fi hordoftoota maatii kiyya har'as viidiyoo kee laayik godhuun seenaatiin hamma dhumaatti na wajjin turaa isiniin jedha. Ittoo bareedduu fi mi'ooftuu ta'an waliin hojjanna jechaadha. Hamma dhumaatti na wajjin turaa hiriyoottan keessaniif shir gochuun dagatina. Irratti wanti nuti fayyadamnu yookaan immoo wanti nu barbaachisan shunkurtiidha jechaadha. Inni shunkurtii diimaa hamma barbaadan hamma foon keessan hojjechuu eddaniin jechaadha. Yoo barbaadan kiiloo tokkos lama sadiis fayyadamuu dandeettanii ani mootiyyuu hangi an fayyadame kiiloo 3 hin ta'e jechaadha. Kanaaf foon hangamitiif akka ta'e illee boodarratti kan argitan ta'e jechaadha. Isaasan akkasitti sirritti masaatuyyuu hidda isaa keessaa baaseetiniin kan qunciseetiniin ka'e jechaadha. Eegas quncise ka'e jennaan mootiyyuu dhiquun dirqama waan ta'eef sirritti irra deddeebi'eetiniin waxii hojjechuu inni waan ta'eef buluu danda'a. Akka sababa saniif mootiyyuu akka harka kan jalaan jenneef illee qulqullinni sirritti dirqama jechaadha. Kanaaf wantoota itti fayyadamnu hundaayyuu qulqullinaan ta'uun dirqama jechaadha. Kanaaf sirritti irra deddeebi'eetiniin shunkurtii kiyyallee bishaan qulqulluudhaan dhiqee maktafaallee akkasuma mootiyyuu albeellee akkasuma harka kiyyallee bishaan qulqulluudhaan dhiqadheetiniin gama shunkurtii kiyya kattafuutti darbe jechaadha. Shunkurtii asit biraatti harkaan kattafaa jira. Isin mootiyyuu maashinaan daakuu hin dandeettan jechaadha. Harkaanis kattafuu hin dandeettanii harka yoo kattaftan bulleessitaniitiniin kattafuu irra jira ta'e jechaadha. Akkuma isinii mijatutti isin haaluma isinii mijatuun wanta isinii mijatuun qopheeffachuu hin dandeettan jechaadha. Ani mootiyyuu haala kanaan kan qopheessaatiin hin jiru yookaan mootiyyuu shunkurtii kiyya kan kattafaatiin hin jiru jechaadha. Kabajamtootaa fi hordoftoota maatii kiyya samoon xiqqoo hin badee jira hin beekaa dhiifama isiniin jedha. Dammoo hedduu isin yaadee jira jechaadha. Isinillee akkana yaaddan abdii qaba. Viidiyoo kiyyallee xiqqoo addaan kutee jira waan ta'eef sababa saniif amma sirritti laayikiin na barbaachisa. Kan duraa caalaa subscribe laayik akkanaaf kutan kabajaadhaan isin gaafadha jechaadha. Yaada qabdan mootiyyuu koomentii irra naa kaa'aa isiniin jedha. Wanta akka isinii fidu barbaadan meeshaarraa ta'ee nyaatarraa ta'ee wanta kamurraayyuu yaada keessan koomentii irra naa kaa'aa. Wanta isin barbaadan kamuu kan isinii fidu ta'a jechaadha. Namoonni na gaafatanillee hin jira. Arguu dhabee yookaan mootiyyuu dagadheetii miti keessan hundaayyuu tartiibaan isinii fida jechaadha. Kanaaf uummata karkoon qabu yaada qabdan hundaayyuu koomentii irra naa kaa'aa isiniin jedha. Na jajjabeessaa isiniin jedha. Kabajamtootaa fi hordoftoota maatii kiyya warroonni hangarraa na jajjabeessaa koomentii gaggaarii naa kaa'aa. Yaada keessan na qoodaatiin viidiyoo kiyya hiriyootan keessan sheer godhaa laayik godhaa jirtan mootiyyuu hedduu isin jaaladha hedduu isin kabaja jechaadha. Gara fuulduraatti illee akkana wajjin taatan abdii guddaa qaba. Gama hojii kiyyaatti yoo deebi'u shunkurtii kiyya haala saniin kattafeetiniin jechaadha kan ka'ee dursallee distitti naqee jira. Akkuma argitan shunkurtii kiiloo 3 isiniin jedhee jira. Kanaaf baay'eedha jechaadha. Inumaa xiqqoo wayii irraa hambisee jechaadha. Sanniin wantoota biraa aynata biraa ittiin hojjechuudhaaf eegas mootiyyuu kasala kiyya qabsiiseetiniin shunkurtii kiyya irra kaa'ee hafuuraan yookaan mootiyyuu infaalootiidhaan jechaadha kan bilchaataatiin hin jiru. Qadaada isaa ergatti qadaadee irraa banee ka'ee booda hafuura isaatiin akkana bilchaataa jira. Garuu mootiyyuu hin bilchaane yookaan mootiyyuu gadi hin duune jechaadha. Deebi'eetiniin itti qadaadee eegas yoo deebi'eetiniin irraa banu mootiyyuu naa bilchaatee jira jechaadha. Shunkurtiin kiyyallee gadi du'eetiniin kan jiru eegas mootiyyuu zayitiitti godhadhee jechaadha. Zayitii kiyyallee itti godhadheetiniin haala kanaan waliin dhahaa jira jechaadha. Xiqqoo akkanaa bilchaatuuf jedheetiniin itti qadaadadhee eegas mootiyyuu wanti nu barbaachisan barbareedha jechaadha. Barbaree hamma isinii barbaachisu akkaataa mana keessan keessa fayyadamtaniin yoo barbaadan diimessitanii yoo barbaadan mootiyyuu qannastaniitiin fayyadamuu hin dandeettan jechaadha. Garuu waxii yoo diimate namatti tola. Garuu isin mootiyyuu nama coggaarra qabutu jira. Nama barbarii itti baay'ate hin jaalannetu jira. Sababa saniif ittillee xiqqeessitaniitiin fayyadamuu hin dandeettanii dirqama miti. Akkuma mana keessan keessa fayyadamtaniin akkuma isinii salphatuun jechaadha. Eegasuu barbaree kii homa takka osoo ittiin godhin isa duwwaa akkanatti kan
bilcheessaatiin hin jiru jechaadha yookaan kan dhaqulaalla'aatiin hin jiru eegas immoo of bira bishaan ho'aa kaayadhee jira jechaadha bishaan ho'aa kiyya xabirra godhataatiin kan dhaqulaalla'aatiin hin jiru eegas immoo ani shunkurtii adii maankaa tokkoo fi qimamii gurraacha maankaa lamaatti godhadheetiin akkanatti barbareedhaan walitti kan dhaqulaalla'aatiin hin jiru jechaadha eegas immoo barbaree kiyya akkuma isiniin jedhe bishaan ho'aa of biraa qaba jechaadha isa xabirra godhataatiin kan dhaqulaalla'aatiin hin jiru akka distiin jalaan qaban eeggataatiin jechaadha eegas inni biraa mootuyyuu fonkii as biratti kan qopheeffadheetiin hin jiru jechaadha fonkuun kiiloo 2 jechaadha shunkurtiin an fayyadame duratti argitanii jirtanii kanaaf foon diimaadha mashallah namatti hin tolu baay'ee kan namatti tolu jechaadha foon wariiti jechaadha isin foon barbaadan fayyadamuu dandeettanii distii kiyya cinaan hin daganne garuu haala kanaan kan dhaqulaalla'aatiin hin jiru akkuma isiniin jedhe bishaan xabirra godhataatiin bishaan ho'aa jechaadha cinaadhaan immoo foon kiyya kattafaataatiin hin jira jechaadha foon daakuurra odoo harkaan kattaftanii irra bareeda yoo san namatti tolaalle haala argitan kanaan kattafeetiniin kan ka'eetiin hin jiru jechaadha isallee mootuyyuu kattafee geessee jennaaniniin foon maashaallah foon diimaa baay'ee kan namatti toludha jechaadha akkasuma mootuyyuu foon waxiidhaaf ta'u kattafee ka'ee jennaaniin isallee dhiphuudhaaf isaan kiyyatti kana qataatiin hin jiru jechaadha isallee mootuyyuu bishaan nucuudhaan irra deddeebi'eetiniin kan dhiqaatiin hin jiru jechaadha argaa jirtanii foon kun ho'aa waan ta'eef yookaan kan hin turre waan ta'eef malee foon gariin mootuyyuu yeroo firiijii keessa taa'eefa keessaa ba'a jechaadha dhiiga wanna ta'uu danda'a yeroo san mootuyyuu sirriitti kana caala irra deebitanii dhiquu hin dandeettanii kun jechaadha dhiigallee qabu foon nucuudha jechaadha eegas akkanatti foon kiyya bishaan qulqulluun keessaa ba'ee jennaaniniin suugoon kiyyallee sirriitti naa qulaallamee sa'aatii dheeraa irra tursiisee bilchaate jennaaniniin haala argitan kana maashaallah hin bareedu osoo isuma kanaayyuu nyaatanii namatti tola jechaadha eegas mootuyyuu foon kiyya akkasi dhiqeessan distii kiyyatti yookaan mootuyyuu suugoo kiyyatti godhadheetiniin haala kanaan foonii fi suugoo kiyyallee walitti kan bilcheessaatiin hin jiru jechaadha waliin dhaheetiin waliin gahee kan walitti bilcheessaa isaatiin hin jiru jechaadha akkana jalaan jenneef distiin akkuma argitan guutaa jira waan ta'eef suuta jedhaatiin waliin dhahaa eegas mootuyyuu itti qadaadee yoo irraa kan mootuyyuu haala kanaan tan takaatiin hin jira jechaadha ammallee foon kiyya as biratti kan bilcheessaatiin hin jiru jechaadha itti qadaadaa irraa banaa waliin dhahaatiin kan bilcheessaatiin hin jiru suugoon kennallee jechaadha fooniin yeroo akkanatti bilcheessan sirriitti kan wal nu fudhatu ta'a jechaadha akkasuma mootuyyuu waxiin kenna yookaan mootuyyuu ittoon kennallee sirriitti mi'aayaa kan nuuf ta'u ta'a jechaadha baay'ee kan namatti toludha jechaadha akkuma jalqaba irratti isiniin jedhe qophii adda addaatiif haala kanaan qopheessuu ni dandeenya jechaadha eegas mootuyyuu akkasitti hanga tokko erga bilcheesseetiniin ka'ee bishaan ho'aa of bira qaba jechaadha bishaan ho'aa kiyya hamma naaf gahu osoo ittiin baay'isin itti geesse yookaan mootuyyuu itti kallasee jechaadha eegas dhumarratti immoo bishaan saniillee wal fudhatee foon kiyyallee bilchaatee jennaaniniin ani soqidda shunkurtii adii duratti itti godhee kan irraa hafeetu jira isa itti godhee dhumarra bilchaateenna irraa buusee xiqqoo yoo lafa kaa'u kana fakkaata jechaadha haala kanillee qopheessuu hin dandeettan jechaadha horaa bula